Abbaa manaa kiyyaa qaalii dabbaree jira. Ganama bilbilee fi manumaan jiranaan jedhee akkamittiidhaanii hanga sa'aatii kanaa kophaa isaa mana turuu danda'e yoo jette jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan na jabeessaa isiniin jedha qimamochee kiyyaa. Egaa Rootaanii gara mana Abiraam deemtee yookiin immoo hoteela inni jiru jechuudha. Yeroo aankoo kaatu haa jetteeni akkamittiin dhuftee jennaanii dhufee rakkoo maalii qabaa namni mana jiraa jennaan namni illee mana hin jiru garuu akkamitti dhufuu keetii kan na dhibee jennaanii ani siin bilbilleedha ganamaa mana hin jiranaan hin jenne jennaanii ani yoo mana akkana siin jedheen jechuudha. Haa ta'uyyuu malee guyyaa har'aa dhufeetu jira kootutti teenyeetti naasofnaa gaafa ishiin jettuuni maalidha baay'ee tokkonaanii na dhibaa jira wantati sammuna kana gochaa jirtu anatu fayyaan qabu moo situ fayyaa hin qabu gaafa inni jedhuuni maal jechuu barbaadde jennaanii naaf hin galle haallatamma keessa jirtu kuni jedheen jechuudha. Herra deddeebi'uudhaan ni fajachite jechuudha. Sana booda elamee ija kee banadhuutii na ilaali sirrittiidhaanii dubartiin daa'imman fakkaadhaayii jetteen jechuudha. Bakka baalee jettiini abbaatee jettiini maal jettiin jechuudha. Kana irratti jechuudha. Yeroo darbee waan baay'inaan jette kanaaf anis immoo isaafidha kanan ani dhufe jennaanii isaaf miti ati kan dhufte maayinni karoorratti karoorfattee jirtu waa akka jiru natti fakkaata akkasumas immoo maaltu hiikee gara kootti si gallakkiseenaan ani durayyuu hidhamee hin turre akkasumas immoo wantoonni duraa aafanii amma jireenya keenya sirreessinee iddootti deebisnee walidhaanii akka jiraannuun barbaada jette jechuudha. Kuni egaayii Ermeellaa fi Abeeliif kan qophaa'edha jechuudha. Maleedhaayii isheenii yaada ishii sana nama dhiistuu hin fakkaattu yookiin immoo waan dhiistus miti fakkaata. Garuu gochaanii amma Rootaan kun gochaa jirtu jechuudha namatti baay'ee bareedaadha akkasumas illee jarittiidhaaf illee deebiidha jechuudha. Ishiin immoo karoora ishii egaayii mana murtiitiin qabdee jirti jechuudha. Hidhamuu akka hin barbaanneef kanii ishiin baasteetoo jirtu maleedhaayii wanti mana murtii sana keessaa dhumee bahee hin jiru jechuudha. Kun immoo booda gaafa guyyaa qaxaroo isaanii isaan waamanii kinoo haala kanadhaanii nafaana ta'aa turteetti isa kanaafiyyuu ani farra mudhise yoo jedhe immoo booda immoo ganaa mana murtiis giraa gabba'ee isaan kanas giraa gabba'ee jechuudha. Namoonnis illee gara gammachuutti dhufaniitoo jiru jechuudha. Haala kanadhaanii kan abbaa mana ofii qabatanii jedhaniiti jechuudha. Sana booda egaayii Abiraam jechuudha bishaan ta'e jechuudha. Bishaan ta'e akkattiin bareeddee simboo ishii uffattee jechuudha. Jakkeettoo ofirraa fuutee ila akkattiin bareedu ani dubartiin daa'imman fakkaadhaa isheettitti jedhee dubartii akka kootii eessaa argattaa eessaa fiddaa eessa jirti ishiin kan dulloomtuudha ishiin kan dullattiidha ishiin kan seetaadhaan hariidha jetteeni jechuudha. Haala kanadhaanii wanni ta'aa turte jechuudha. Dhungachaa turte ishiinis immoo chaappistiinkiin kiyyaa sirratti qabateettee chaappistiikii akkuma Ermeellaa irraa xaragaa turte jechuudha. Hin qaqqabattee amas gaafa ishiin gootu nan tuttuqiin jedhee natti to'aa jira jedhee jechuudha. Kun jechuun immoo gara biraatti iyyuu deemaa jira gola biraa seenaa jira jechuudha. Si qaqqabuudhaaf mirga guutuun qabaa. Ati abbaa manaa kootiidha jetteen jechuudha. Maalidha yaadni kee jennaanii si gammachiisudha jechuudha. Ermeellaanis maal jetti ani Abiraamidhaan gammachiisee kolfisiisuudha kan hin barbaadu jetti mitiiree jechuudha. Aktiidhuma sanadhaanii agarsiisaa jirti jechuudha. Asirratti viidiyoo kana keessatti waan ani yaade maal akka ta'e beektu otoo gaafa maqidiin dhuftu jechuudha akkasitti dhanaaruu baattee ofitti qabdee maal jettetti ta'e Rootaan sila har'a jaalala ishii mana ishii ho'aa keessa jirti turte jechuudha. Yeroo tokko gaabbiin duubarra deema dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Dubartiin kunis dhuftee haala kanadhaanii hin bukeessitu turte jechuudha. Haa ta'u malee egaayii kana irratti ati yeroo darbee maal jettee anadhaanii kan bilbiltee na waamte waan biraa viidiyoo keessatti kan jette waan biraa ani viidiyoo sana ilaaleera jennaanii
hin barbaadu garuu otoo hin barbaadeera ta'e si agarsiisuu hin danda'a jetteeni anaan immoo kan biraadha isa sana isa yeroo darbee na gaafatte sanadhaanii deebitti laadhanaan jetteetidha akkasittidhaan akkas gootee ermeellaadhaanii aarsuudhaafidha moo maa'inni jennaanii lakki waan akkasii miti waan akkasii dhiisennaan haa ta'u malee madandajaa yookiin immoo qoricha guyyaa 3 fudhatte kana hanga isa irraa galutti ani si'in amanuu yeroo sana booda waan haasofnu in haasofna jedheen jechuudha. Bakka giraa gabba'amee jechuudha abba Yesuus sim jedha ani seexanaa jettiini wanti isaa giraa gabba'ee jira akkatti simboo uffatteeti bareeddeeti jechuudha na dhiirri hundumtuyyuu awwaa jira jechuudha Ruuttaa jechuudha Abiraam duwwaa osoo hin taaninna keessi isaa hamma bakka Ruuttaa faana ta'umoo Ruuttaa faana hin ta'in jedha bakka kunishuma jechuudha maaliif jaalala isaa kana baasee ibsachuu hin barbaanne malee jechuudha na isa kana dhakaayii haala kanadhaanii fataa finxiraqaqaq nu gooteetoo jirti jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf nu illee garuu ishiidhaaf wannidha jechuudha garuu immoo deebisaa jirti inni kun nama gammachiisa baay'eetti jechuudha ani mucaa kiyyaa si'insi fakkaataa akkasumas illee waan hundumayyuu si fakkaata gaafa guddatee na gaafatee maaliin jedhaanii anaaf naaf yaadduu jennaanii ishoo bagana fakkaatee jedheeni gaaffii ani waan hin deebisuun qabeennan anaaf iyyuu gaaffii hin deebine isaaf gaaffii deebisaa jennaan mucaa daa'ima xiqqaadhaan akkas jechuun hin barbaachisu garuu immoo anaanii na dabbareera akkasumas immoo siyaadeera ati na yaadne baaneetuyyii qabannee qallannaa bakkee bashannana gaafa jettuuni deeminarraa baay'inarraa ichaanii ture jechuudha inni egaa cannaqamee jechuudha yaaddoo keessa galee jechuudha ishiin immoo maal jechuudha ani haadha manaa keetti miti jettee jechuudha irra fa'ii ciisaa turtee ndoomiyyuu kana booda abbaa manaa kiyya irratti akkam barbaade ta'uu nan danda'a gaafa ishiin jettu maali nan beektu yennaan siinsi beekaa garuu immoo haala kee waan agarsiisaa jirtu kanatu na dhibe jedheeni jechuudha naayi akkamittiidhaanii akka agarsiisanii akkamittiidhaan jechuudha qoraan malee ibidda qabsiisuun danda'amu akkamitti akka barbada bu'u agarsiisaa ta'u jirti jechuudha argaa ta'u jirra jechuudha. Inna dammoo jechuudha elemii dhiiraa tokko jechuudha akka ifatamu hin barbaadu asumaan jechuudha akka kabalamu hin barbaadu kabajni isaa akka tuqamu hin barbaadu guutumaan guututti jechuudha yeroo dura gaafa inni intala sana hargatu deebi'u Ruuttaan hin kabalte jechuudha sanumadhaanii na kabalte maal taate jedhee jechuudha wanti baay'een ta'ee jechuudha isa kanadha elemii dhiiraa tokkoffaa balleessaa isaa hin amanu abadan waan barbaadu osoo as argitu osuma sitti jechuudha akka barbaade godhee badiisaa hin amanu badiisaa sanadhaafi jaalalmaa itti agarsiistee kabaja isaa eeddee fi kanadha kan inni barbaadu jechuudha yeroo hundumaa jechuudha namoonni baay'een jechuudha manni isaanii kan diigamu inni maali ani maali jechuudhaanidha jechuudha na baay'ee tokkoon namatti tola jechuudha gaayii gidduutti garuu waan ta'etu ta'ee jechuudha na baay'ee nama ajaa'ibaa haroogitiin jechuudha ermeellaanii ispoortii deemtee dhufti moo akkamii haa jiru ani isiniin jedhirame ermeellaanii in huqqattee maaliif huqqattee isiniin jennaan ishiin lakka jiimii jedhan sana hojjetti jechuudha Ruuttaan illee nan furdadheetoo jira osoo hin beekinii borcii kanallee wajjiniidhaan jiimii gallee etoo hir'isu yookiin immoo qannasuu qaba ani garuu furdachuun barbaanne baay'ee si nyaadhuun ture jettiin jechuudha nagateetti irra fa'ii harkasaa gaafa inni keeyyateen ulfaatte nan kootu bakka yoo ulfaatte borciin koo si dhiibee jettiin biqaachuu waan baay'ee haasofte innaa jechuudha maammaan jechuudha balbala rukutan gaafa maammaan balbala rukutan jechuudha eenyu dhufe yennaani namni dhufe jiraa yennaani ani nan bana bakka balbala jechuudha lakkana bana itti karoottan jechuudha kana boodatti waan tokko iyyuu hojjettu waan tokko bakka teessee nyaataa fataansi godha jetteen dhattee gaafa balbala ishiin bantu immaammaadha jechuudha eessarraa dhufu ispoortii deemanii dhufu jechuudha na maaliif jennaani
Ruutaa amma fuulli ishee guutuudha. Simboo ishee bareedaadha. Bakka amaa isiniin jedha reetii timaatimii fakkaatti akkana baateetti bakka ajaa'iba jettu bakka. Innaa anis akkasin ta'a jechuudha yaaddeeti jechuudha. Bazawee jechuudha waan hundumayyuu yeroo sirraa bareedu yeroo uffattee dibattee sirraa bareedu umurii kee faana wal daangessa jechuudha. Na mamma amma fuulli isaanii xoolageera haadha mucaatis ilma qabus waan ta'eef xiqqoo ishii kanuma kanaadha natti fakkaate gaa'ii. Innaa waanuma gaggaarii nyaatu garuu uma ta'uuf hin dandeenye. Tenga kuma biraa midhaan jette Ruutiyyeeni achi booddee fuula qabachiiftee nyaara guursistee hambistee viidiyoon immoo inni itti aanu immoo har'a nu bira gahaa isiniin jedha shaa jedha shambara rakkakakki jedha isiniin jaaladha isiniin jedha hordoftoota kiyya isin immoo na jabeessa isiniin jedha shaala'u.